Dandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti akka karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diinal islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa ifaa koo markazun najaah. Diinal islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa ifaa koo markazun najaah. Dandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti akka karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diinal islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa ifaa koo markazun najaah. Diinal islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa ifaa koo markazun najaah. Alhamdulillahi faaruu rabbii guddaa nu barsiise rabbiin akkaataa ibaadaa. Qabeenya baay'ee qabaachuun maal waa fidaa? Qabeenyi fi fiixeensaa maaliif nu shawwadaa? Rabbi qabaachuudhaan qalbiin kee gammadaa. Raahaadha nuuf kennaa jechi rabbii guddaa. Addaan baasee kun jannata kun ibidda. Shahaadaa keessatti seennee jirra waadaa. Ni hordofnaa waan inni nuun je'e hunda. Akka waadaan hin diigamne namuu ammaan itti yaada. Akka waadaan hin diigamne namuu ammaan itti yaada. Kalaama kee nu barsiisi Allah yaa mootii caalamaa. Yoo baranne jala baanaa salphinaa fi wallaalummaa. Kalaama khaalika keenyaa yaa mi'aawaa akka deemaa. Karaa haqaatii fi sobaa kan nu barsiisu barsumaa. Kalaama khaalika keenyaa yaa mi'aawaa akka deemaa. Karaa haqaa fi sobaatis kan nu barsiisu barsumaa. Jecha rabbiin nu barsiisaa turte guyyaa fi halkanii jiruu teenya nuuf ibsitee sirraa hin baranne diinii. Galatoomii ustaaza koo nu barsiifte jecha qaalii. Jazaan kee yoomuu jannata yaa ustaaz Jaabir Jibriili. Galatoomii ustaaza koo nu barsiifte jecha qaalii. Jazaan kee yoomuu jannata yaa ustaaz Jaabir Jibriili. Dandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti akka karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diinal islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa ifaa koo markazun najaah. Diinal islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa ifaa koo markazun najaah. Yaa markazii galanni kee yommuu dhumaa nu barsiisaa jirta kunoo diin islaamaa. Si argachuun gammachuun keenya argama. Hunda caalaa situ amantiif quuqama. Cirtee dhabaamsiftee hiddaa wallaalummaa. Galanni kee hangan qabu maaliin hima? Sirraa haa jaallatu mootiin ardiif samaa. Nu ilmaan kee sirraan fagaannu gonkumaa. Yaa markazii nuuf jiraadhu waggaa kumaa. Seenaa galmeessitee ati barsiisuudhaan diin islaamaa. Yaa markazii nuuf jiraadhu waggaa kumaa. Seenaa galmeessitee ati barsiisuudhaan diin islaamaa. Kalaama kee nu barsiisi Allah yaa mootii caalamaa. Yoo baranne jala baanaa salphinaa fi wallaalummaa. Kalaama khaalika keenyaa yaa mi'aawaa akka deemaa. Karaa haqaatii fi sobaa kan nu barsiisu barsumaa. Karaa haqaatii fi sobaa kan addaan baasu barsumaa. Dandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti akka karaa Karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diinal Islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo markazun najaah. Diinal Islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo markazun najaah. Yaa barattoota markazaa, abdii boruu, hawaasni akka keeysanii bar hin jiru gonkumaahuu. Hin beeytanii abdii muruu, haalli jiru diinirraa hin jijjiiru. Nam tokkollee duniyaarratti hin waaru, namni diinsaatiif quuqamu irraan goru. Barattanii barnoota diin hanga arra eebbifamtan, kunooti kun gara ibduuba osoo hin jenne barnootarraa baga nuuf eebbifamtanii, Rabbiin isin tolchee carraa. Ibduuba osoo hin jenne barnootarraa baga nuuf eebbifamtanii, Rabbiin isin tolchee carraa. Jecha Rabbiin nu barsiisaa turte guyyaa fi halkanii, jiruu teenya nuuf ibsite, sirraa hibaranne diinii. Galatoomii ustaaza koo, nu barsiifte jecha qaalii, jazaan kee yoomuu jannata, yaa ustaaza Fir Jibriilii. Galatoomii ustaaza koo, nu barsiifte jecha qaalii, jazaan kee yoomuu jannata, yaa ustaaza Fir Jibriilii. Daandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti, akka karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diinal Islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo markazun najaah. Diinal Islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo markazun najaah. Jecha Rabbii dhugaa hojii irra oolchitan, bakka bakka diiniif jecha walit dhuftan, walit dhufuun ilmi Islaama baratan, waan barattan sanis hojii irra oolchitan, waa hundaanuu markaza keeysan utubdan, markazallee haala gaarii kunuunsitan, qoreedhaa fi amiirranis tokko taatan, wactasimuu bihablillah dhugumsitan, lafee duydaa ta'uu markaza utubdan, seenaa hin irraanfatamne galmee seenaa galmeeysitan, lafee duydaa ta'uu markaza utubdan, seenaa hin irraanfatamne galmee seenaa galmeeysitan. Jecha Rabbii nu barsiisaa turte guyyaa fi halkanii, jiruu teenya nuuf ibsite, sirraa hibaranne diinii. Galatoomii ustaaza koo, nu barsiifte jecha qaalii, jazaan kee yoomuu jannata, yaa ustaaza Bir Jibriilii. Galanni kee bar jannata, yaa ustaaza Bir Jibriilii. Kalaama kee nu barsiisii Allah, yaa mootii aalamaa, yoo baranne jalaa baanaa salphinaa fi wallaalummaa. Kalaama Khaaliqa keenyaa yaa mi'aawaa akka deemaa, karaa haqaatii fi sobaa kan nu barsiisu barsumaa, karaa haqaatii fi sobaa kan addaan baasu barsumaa, daandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti, akka karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diinal Islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo markazun najaah. Diinal Islaam nu barsiisuun nu filte xaariqal falaah. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo markazun najaah. Daandii jireenyaa qajeelaa kan nu geessu jannatatti, akka karaa. Karaa san hordofnu carraa nuuf kennite ati. Diin al-Islaam nu barsiisuun nu filte طريق الفلاح. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo مركز النجاح. Diin al-Islaam nu barsiisuun nu filte طريق الفلاح. Yaa markazii si jaalannaa, ifaa koo مركز النجاح. Yaa markazii nuuf jiraadhu, ifaa koo مركز النجاح.